Biyya Norway dhaqee gaaf tokko Oslo. Ah, sorry, lake Oslo me. Biyya Ingiliz Goovantarii moo Goovantarii magaalaa jedhan. Nama tokko arge duuba. Barsiisaa Somaalee. Barsiisaadha namtichi kun. Barsiisallee darajaa guddallee odoo hin ta'in hujii guutuu fi hujii hir'uu asitti numa jirti mi biitanas fuul hujii qaba namni gariin. Gariin ammoo fuul hin qabu, yeroo garii godhaa, yeroo akkanaa godhaa, akkas inni takkasii qaba. Ministeera barnoota biyya saniitu biyya Norway, inni immoo kanaa hime biyya Ingiliziitti achi ture dur Norway san ture. Ministeera biyya saniitu high school inni barsiisu kana guyyaa akkanaa ministeera barnootaa isin dubbisa jedhaniin. Qophaa'e manni kun high school. Asii galee barnoonni mana seenee namuu seenanii barsiisonni kursii qab godhanii taa'an. Ministeera eegan. Ministeerri kun hoggaa dhufu dubartiidha. Namtichi kun immoo sheekha inni kun. Barsiiftuun hoggaa dhuftee ministeerri har'a dubbiin hamaan har'aa beeki. Dubbii hamaan har'aa beeki, akka ati dubbiin kun sitti dhufu argaani. Ministeerri hoggaa dhufe egaa barsiisonni tarree taa'ee dubbiin gaa amma namtichatti as deemuu jirti. Namticha Kurdii tokko na bira jee, Kurdii tokko Islaama, barsiisaa Kurdii kun aboo kam taanaa jee. Harree dubbii mudattee namittii tana harka fuudha moo cabbaxuu waan jennu beektu ni cabbanna. Wallaahi yaa waylak naan jee inni kun. Wallaahi jiruu tanteen balleessin naan jee siyaan. Kurdiin kun. Namittiin oduma deemtu oduma deemtu na bira geesse jedhu. Dhugaa isiin akkana jedhu dide, inni akkanuma jedhu. Biruma dabarte, jarri sun hin jarjartuu beek. Anoo bira dabartee Kurdiin ni ziyaare. Ee miskiin. Ee miskiina wallaa. Kurdiin ani jiruu xiyyan balleessu biddena ilmaan kiyyaa jee. Hundi deemmoo. Teessoon dhumtee teessoo yoggaa fixatan biiroo takka teessisan, namittiin nama sannaa yaamaa jedhe. Kam? Kam yaaman? Ka harka dide kana. Silaa kaan maal yaaman? Maal abbasaatiif yaamaniyu? Nama waan addaa dalageetu barbaadamaa bar. Naa yaamaa jette. Hoggaa ni yaa si yaaman. Tixxarraallee hogga jedhan dubbiin akkam hammaata. Si yaaman hoggaa jee maal naan jee, Kurdiin kun maal naan jee, na bira jira. Khalaas dammarta hayaatak jee jedhe. Harka keetiin jiruu tee balleessite, jiruun tee diigamtee naan jee. Yoggaan namittii bira dhaqe na teessiftee teenyee, maaliif harka na fuudhuu dhabdee jette. Akkana jarri gaarii beeki, namni adlii qabaatu gaarii beeki. Kanuma nama hin cafaqanii beeki abbaa. Maaliif na cabbaxuu dhabdee jennaan, amantii tiyyaatu na dhoorka jedhu. Amantii tee si dhoorka? Ee, amantii tiyyaa na dhoorka. Wallaahi anta rijaal, ati dhiira naan jette. Amma sii galee ani nama mawqifa qabu, nama ejjannoo qabu nin fedha jette jedhe. Mandeellaa ni beektaa naan jette jedhe. Amma sii galee Mandeellaa. Mandeellaan maal dalage waan namni hin dalagin? Ejjannoo qaba. Mandeellaa ni beektaa? Ee, nin beeka jeen jedhe. Mandeellaan ejjannoo qaba naan. Dhiira ati.